هاي هاي جايز كم نجاك اسمه هند جايز انا مر انكو سيف شبراي من اجاني اقصان نبيتن يوتيوب جاينالا خيا سيف تقرت ان نبيتن يوتيوب يرتي وبرنو تا موبايل كينيا موبايل كينيا ولقبتا خوايت هكي ولقبتا نسم برانجو ارتين اركماتو رسا كما كان اندورا ونو تا باي اسم ريالي يلي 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 سكون قبل اسم الفي انس كا واي فيسبوكاتي ولقبتا بنونو باي باي اسم في يلايتو gara bunnooti kaatti dabaruun dura warroonni YouTube channel qiyyaaf haariya taatan YouTube keessan siintanii YouTube kiyya Safefish Tech official imti isa kanaa akka subscribe gootan gamanumaaniin isin afiira viidiyoon anam gammaa barsiise viidiyoo hedduudha akka laaltanii irraa fayyadamtanillee gamanumaaniin isin afiira jechaa gara bunnoota irraa yeroo dabarru barnoonni irraa keessatti waniin isin tagasisu dhufee Facebookaan kan wal qabatudha Facebooka keenya yeroo fayyadamnu setting given to dirkama sirrefichu qabnu kan baay'ee nu barbaachisanii fi Facebook keenya akka hin hatamnee fi hin miidhamne kanneen nu godhanii fi Facebook keenya quality isaa qabanii kan nu eegan setting given nuti sirrefichu qabnu baay'ee takkaatu jiraachuu arrasan keessaa gaa kan isinitti agarsiisu dhufe waayee privacy keenya yookaan hiccitidhaan akkamitti akka Facebook keenya qabannu kana hoggaan jiru Xanoo ganju ga Facebook ga xanyi irati hiriyon kamute warra hiriyon nuti hin qamne xan way xanyi about xanyi buru barbaadan Facebook nuti like gone jiru Facebook page nuti horgo dofa jiru fi nuti Facebook xanyi ro fayadamnu wanto ta kam posti wana kam information ta akam kam akanu ti like gone fi information akami akanu ti hordofnu hiriyoonni keenyaa fi warroonni hiriyoonni keenya hintaanis akka kana beekuu ni danda'an jechuudha. Warroonni hiriyoonni yoo isin seetingii kana hin sirreeffatan ta'e hiriyoonni keessan kan isin Facebook keessa jalaa qabdan wantoota isin Facebook keessan yeroo fayyadamtan hordoftan peejiiwwan isin yeroo Facebook keessan fayyadamtan hordoftanii fi poostiiwwan isin laayik gootan hiriyoonni keessan arguu danda'an jechuudha. Abaawwan keessan keessanii. Kanaga akka hiriyoonni keessanis ta'e namoonni hiriyoonni keessan hin taane akka hin agarre gochuun ni danda'ama jechuudha. Kana gochuudhaaf gaa step isinitti agarsiisaa wannoo kan aanillee na fayyadee jira. Ani yeroo hedduu ittiin fayyadama Facebook qiyya protect godheetiin ittiin qabadha. Isinis akka itti fayyadamtaniif isinitti agarsiisuu dhufe baay'ee isin fayyadaa gaa hanga dhumaatti na hordofaan isin hin jaa. Viidiyoo kanallee share laakii waliif godha. Gara sitoorii dhufuun ajajagaa Facebook keenya ni seenna. Erga Facebook keenya seenne gaa daawwattoota qiyya akkuma agartan Facebook keenya erga seenneen boodde sarara sadiin mataa gubbaa irratti argamu kana sarara habbaa sadii kan harka gara mirgaatti argamu kana yaroo xaqqaamatu erga yeroo xaqqaamatu akkanatti seetingiiwwan nuuf bahanii jechuudha. Seetingiiwwan erga nuuf bahanii booda seetingii kana keessa gara gadii gidduu seetingis isa jiru kana ni barbaadannaa jechuudha. Seetingis isa jiru kana barbaanne al takkaaf irratti cuqamne. Seetingis isa jiru barbaanne erga seenneen boodagaa. Wanni nuti gochuu qabnu kun akkana bahaa akka erga kana bee altakaaf keessa gaddeemne piraayivasi seetingi isa jiru kana irratti ni cuqaafna altakaaf piraayivasi seetingi isa jiru kana ni filannaa jechuudha. Erga kana filannee egaa Facebook keenya irratti hiriyoonni fi namoonni peejii yookaan namoota nuti laayikii goonuu fi namoota nuti hordofnu akka hin barree gochuudhaaf filannoon isin piraayivasi seetingi keessaa filachuu qabde. Isa sadaffaa irratti argamu kana who can see the people and the page list you follow isa jiru kana irratti ni filanna jechuudha. Isa kana erga filannee kun akkuma agartan asitti filannoo hedduu takkaatu nu baha jechuudha. Kana jechuun gaa daawwattoota qiyya who can see the people page list you follow jechuun peejiiwwan yookaan namoota ati hordoftu eenyu akka agaruu barbaadda kan jedhudha gaa. Egaa qiyya kun akkuma agartan amma only miyyee jira mallattoo profii irra kaa'imtee jirti. Gaa daawwattoota qiyya kun akkuma agartan only miyyee jira mallattoo profiitu irra jira jechuudha. Facebook qiyya irratti seetingii kana sirreeffadhatiin itti fayyadamaa jiru. Facebookas ta'ee namoota nan hordofu namoonni biraa tokko agaruu hin danda'an jechuudha. Ana qofaa ta'uu gara. Keessa gaa jalqabee jiraate
kono friends yokhat public jejira kono magartan public friends irra tokko irra jiraachu settingin kun kanaaf wonni gorichu qabdan yo namoonni heddun namoonni hundu no kaago agar barbaadan isa tokko fa irra jiru public isa yu kana irratti difachu qabdani yechu daawatu toqi yo hiriyonni qeyson qofta ka pageewan yo kana moota isin facebook qeyson hordoftan akka agar barbaadan friends isa yu kana irratti disu qabdo yechu friends isa yu kana irratti kiligotan yechu yohan saibonni isin qabdan qofti akka laalan yo barbaadanis isa sadafa kana irra godhu qabda yo namoonni tokko akka hin agarre barbaadan ammo only mi isa jo isa akka nan filadde kana irratti filachu qabdan yechu isa kana irratti ergatu tani booda isa kanan filannoon gaysan isin mirkana facebook qeysan irratti namoota isin hordoftan page isin hordoftan namoota kami hordoftan hiriyoonni qeysanisti namoonni tokko arguu hin dandoo jechuu yoo only mi irra godhatan kono bifa kanaan in aan leenitti fayyadamaa jira facebook qeysan bifa kanaan protokti godhachuu dandeessanin isin jaga daawwatu taqiyya barnoonni akka akkasinitti tolu abdiin qabaa gaafii yaada qabdan komiti jalatti naa barreessaa telegiraam page qiyyallee laayikii gochuu dagatanaa akkasumas viidiyoo kana laayikii sheer godhaa hiriyoota akkasaniin biraan gahaadhaaf viidiyoo biraatti nan dhoolitti deebinutti baay baay.